Nagazni vata uka bajamtota ordoftota kakutu bekam jirtu naga kesani harra video kana gadu madage fadda one series ida duga waqa sirti dage fadda nam to kola masadi akasha wadame brisa inyatam ne jechura bayen kesani beku dande suwayo hoji kana company kana chura company hoji tijedama hoji online dan jedama yero jal qabamu wanti jeyechura grupi kesa sigashu online dan baye sijanajenu wan hunduma sitihimu sabo debri inkafalta akanya tamne fechura ega analle durna mudate ture by the way company kuni dura dura yujira waga kanammo of dabam sisani turani namni irattike e war argetanan mallekana mafa baye wanya tani fi media ra of dabam sisani bak of balle sani turani worri kun yechu amma mo bifa haradan ufani bifa haradan brother bete barasatti anute yo yadattu te online ra of balle sani of uskani turani namni baye ni ratta saatu amma mo bifa haradan update of godani dufani jiru jechu jerri kun anis dabatichi maqansa tiansi jedam dabata tiansi jedama namonni bayeni dabatni kun ikani setana jedan ikani 666 de jeda wana kasakasiti kanafiyu an amma duran namudate ture wana kasidu ga waqa mucatti mucabiye kenya turte shen dubai jirti ofishi dabatiche ke sente yero senamu garabri kuma sodoma kuma digdem shanfatu kafalam jalqa baga fatti sento echura gafa sento achi maltu sinjeda masete konkolata badafamta yonama shannu fidde yonama janu fidde misen sanu gote konkolata badafamta mana badafamta bashannana fi bakka gara gara demta kanada demta kunundu bashannana keti garu malgachu qabda namota namota nu fidu qabda nama shanan tokko jahan tokko nu fidu qabda sinjedu echu ate amma dugaseta wan kana hunduma sirriti aman sirri dugawa qargati achike sesenteti hoji da wande bilbilake qofan hojette jijjiramu dandeessa bilbila harka ke rejuru qofani da online dani wanti sidaddabsi su hinjuru erga nama kana nu fidde badafam temo atis misense ke nyataate hoji kana hojette sinje dugada barana mudate intaliti nama ofisente anale seni nanjitele misensa bai safachu figa natima turte ani yero sana matanjabade mari do jina kasi akamti birri kuma digdam kuma soddo makafale manabada fa mudanda akamti makina nabada fa jede ruga waka mandide afurri kenya simbe ka wante ifno nandide intaliti ruga waka antale biye kenya ani ishebe even yero baranulle kutaan kenya wal fakkata da klasi kenya gara gara male siriti na bekti shenam kan unduma na argatte na tfakkata bodan dinani yu blokina gote duga wa kamchatti na ijolle ba engarutti senani birri worinya tamanjur bol sensi sanifa birri akka ajja e ba worinya tamanjur ochuda me dagge fada worinya taman tokko tokko video siningasha ashaba harka fune video kana dabarsina share goda ejolle harawa afjechuda hojja online nemni yo isina fere hissenina hojja tnc jedama tnc campaign jechu hojja china hojja sanemni sina ferran dafa bloke goda ofra hojja kijibat wogga arfen haddadura nama afurin kuma sodoma nyatamne jechuda hojja kijibat hojja setana hojja tokokae tokokuf hojja nama walnyachisu jechu nama afur galchen arfan na ajjes metika ani hagan biyabaw na ofejechu do wanti kun hojjan kun amalle ejolle baya jabarbara jiran hojja tensi kampani online hojjetu yeren si shawad mana faye shallamamtu ala dem america dem ti ani qilet singatu kesetu jolle biya araba video kan share copying gorati ejolle haraba biyaba ambiran naga ejolle baye ninga adra kesenofega video na mara gefada
isin haftin nyaatan dan nyaatami yaada kana sirriti gadi fageessani hin hubanne dhugaa waaqa hojii dhaseeni akka namoonni tokko tokko kanaada isin deemsisa kaffaltii tokko malee isiniin fixa jedhani ijoollee baa'ee irra birrii akka nyaatan dhageessanittu keessattuu mucaa wayii kanaada ijoollee isiniin erga jedhe birrii akka ijoollee baa'ee haca barabbaree ijoollee biyya arabaa irra birrii nyaate dhageessanittu dhugaa waaqa maalif ijoolleen baay'een dhugaatti itti fakkaata waanuma namni dubbatu hunduu dhugaatti fakkaata yeroo dhufanii keessaan si gaafatan yeroo nama sitti ergan dhugaasitti fakkaata keessattuummoo namni ati beektu tokko dhufee yoo si janajjanii waa'ee kana sitti himee dhuguma isheenu kaffalteetti seenteetti jedhee ilaaletu itti xilliq jedhee seenaa jechuudha achumaa birrii isaa nyaatamaa humtuu hin jiru. Birrii kee nyaatamta malee humtuu hin jiru dhumarratti humaa argattu dhugaa waqasaanu nama fiddee nama nyaachista nama karaa keefaa yookaan obboleettii kee obboleessa kee fira kee hiriyaa kee nama beektu ta'uu danda'a fiddee karaa keetiin nama sana amansiiste nama sana illee nyaachista jechuudha birrii booda nama sana afaan illee walitti buutaa namni sun birrii koonaa deebisiisitu na nyaachise siin jechuu danda'a atumtu darbitee nyaatamta jechuudha kanaaf waanuma akka onlaayinii kanaan. Hojii galta kaampaaniidha kaampaanii tiyaansii kaampaanii chaayinaati kaampaanii maaliiti waanuma jedhamu hunduma kanaadaan sii fixa onlaayiniidhaan sii fixa kaffaltii tokko malee deemta achumarraan itoo achi jirtu too biyya hin galiin achumaan darbitee kanaadaa deemta. Whatever waan akkanaa hin dhagayina dhugaa waaqa hundaan achirraan deemu miti biyya keetti galtee seera qabeessaan piroosasiidhaanuu. Waggaa baay'ee turtee rakkattee turte kan asii deemtu yoo namni achiisi qopheessee si fudhate malee sanuu bakka vaakeeshiniitti yoo namni si fudhate daftee deemta malee isa dhaqanii jiraatan piroosasiinsa baay'ee dheeraadha. Shamarran keenya immoo dafanii maali beektu yaanni isaanii dafanii mana madaami keessa bahuudha yaanni isaanii dafanii jijjiiramuudha yaanni isaanii waan ta'eef dhugaatti fakkaata. Bakka nama rakkatetti koo. Amma nama rakkatetti wanti namni jedhu hunduu dhugaatti fakkaata. Nama rakkate birrii siin liqeessa yoo jettee dhugaatti fakkaata. Nama rakkateen kana sii kenna too jettee dhugaatti fakkaate eebeluun kana sii kenna jedhaa jechuudha haatoo harka hin ga'in. Kanaaf isin immoo yeroo baay'ee yeroo biyya sana keessa jiraatamu kallattii ittiin biyya sana keessaa bahamu dafamee wayirra gahamu dafamee jijjiiramu anuma faanayyuu. Niin barbaada jechuudha yeroo biyya namaa keessa jiru yeroo mana namaa keessa jiru maaliif iddoon sun rakkisaadha dhiphisaadha mana namaatii namatti hin tolu waan ta'eef karaa salphaadhaan iddoo wayii dhaqu karaa salphaa biyya namaa dhaqu karaa salphaa hojii tokko keessa galu karaa salphaa maallaqa guddaa argachuu kana hundumatu barbaada. Kanaafu yeroon kun immoo yeroo baay'ee rakkisa garmalee yerootti of eeggannaan barbaachisudha dhugaa waaqa kan dhaabbata akka seexanaa kanatti seenu miti namumarraayyuu yerootti of eeganidha nama kamarraayyuu yerootti baay'ee of eegani isiniin jedha. Thank you so much.